Birriin sindee keenyaa duratti dhumuu nafsa. Obbo Shimallis Abdiisaa yookaan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa sa'aatiin inni harka irra godhate tuni. እኔ የምለው ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳ ሮሌክስ ሰዓት ታጠለቀ ብላችሁ እንባ ከረዩ የምትሉ ቪዲዮ አከመሌ ሜዳ ነመቶይቱ ዘበና ከና ከይሰ ዳና አዳፊ mootummaan Itoophiyaa Saawud Arabiyaarraa biyya nu galchuufi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركفوني كبجمتو تاف أردفتو تمشوا كل جرتو جريني بعدنا في عن تقوان أكم ناف جرتو سنين جدا ولا نيرا من تابراتاتن أكم نقوم جرتو سنين جدا إيجا هرس فيديو كبراتين دي بيتنجر أكم بيكو فيديو بارسو كشان نسيو كان اللي يرتي بدم جدو كان السوشيال ميديا رنا ناجرو كان اتبوهرتن فتاتي جتن سنين قبل في تنجر مالكا isin irraa maal teegam subscribe gochuun video kanas like gochuun akka namootan hedduu biraa ga'u like gochuun akka jalqabdanu isiniin jedha ila anamma ija keessan tararra duga warreen zimmi jettanii ilaaltanii darbitan itu subscribing godin itu liking godin share itu godin zimmitanii dafarfatan anamma ija keessan tararra duga an isin malee maalan qaba اسم مالي مالن قبا والمالي مال قبنا اورومو ولا ججبيسو دوغا نججبيسا زمي جتني الالتني جلستني هندا فرفتينا فيديو كان لايك gochun ak namotan heddu bira nafku na goda sinin jada maliga galatoma gara video buri ante radat kotula gabbinatti la lo dandese chiki bicha fe o dandese makina gutu ju dubarti fe ishi oo jiraata nafsa salami na makennu naga kennu dubartoonni furi galchila furi taafo dafa gangute furi taafur esa ya marta furi taafo esa oo gosel sen furi taafo sen defgen uswande majra sen furi taafo esa sen furi taafo ani taafo ndema taafo pileni se tani re rakesa nanne ma furi taafo be sawiye taafo be aha furi timbu se taafo te de biase te eka shawa shakala jade ne de tani bar ilma ko adara wa kasimu sin dandau bu'a narrasi bu'a furi taafo ti makina mucaya da janja bu'a sin barbade kot furi yedi furi qofa yan taafo disu furi yedi ay addio de tani ne bayin arkan no sarra gatari da fide tano jirakada furi yedi furi daba gambute odandese makina gutu dubarti galchi odandese sigi bijakala ajite dira fein gabinatimo eli hey no furi galchi gibu sena galchi gute gute alamnati yamba alamnati ya achi tai inchi indanda achi tai alamnati ya jartiti shawa da barasati bar buya achi ta biragal chasetu gurba achitte ada manati ya dai chiki fei inagesu injira shaw chiki fei ramteti chibba shu birriin sindee keenyaa duratti dhumuu nafsa sa'aatiin kun doolaara 15,000 jedhanii shimee iggoobbu'a siif mala dhugaa goota keenya bakkatti cabsitee haaboo akkas sindeedhaan bitattus waan barbaadeen bittus bakka kana ilal daa'imanni saat akkas ilma abbaa gad. Obbo Shimallis Abdiisaa yookaan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa sa'aatiin inni harka irra godhate tuni Rolex jedhamti. Baay'ee qaaliidha. Doolaara Ameerikaa naannoo 16,000 hanga doolaara 25,000 yookaan qarshii Itoophiyaa miliyoona 3 hanga miliyoona 5 itti tilmaamti. Obbo Shimallis Abdiisaa sa'aatii kana qarshii kanaan eessaa fuudhanii bitan? Fakkeenyaaf mindaan isaanii naannoo qarshii Itoophiyaa 20,000 hanga 50,000 yoo guddate 50,000 yoo xiqqaate naannoo qarshii Itoophiyaa 20,000 argatanii jedhan. Garuu pirezidaantichi kun sa'aatii qaalii tana meeshaa faaya qaalii ta'e kana eessaa fuudhanii mallaqa kanaan bitatanii hidhachuu danda'aniin gaafii namoota hedduuti. Nu qofa osoo hin taane warri soddaatis irraa dubbataa jiran. Sa'aatiin tun ijoo miidiyaa taatee jirtii jechuudha. Osoo biyya biraa taate ni qoratama ture. Garuu biyya teenna biyya namni nama saamu keessaafuu warri kaabinee
biyya nama qajeelatti saamee ajjeesee mallaqa irraa fudhatee biraa deemu waan taateef namni gaafatu hin jiru. Garuu sa'aatiin tun namootni hedduun irraa dubbachuutti jiran meeshaa qaalii kana qarshii Ameerikaa yookaan doolaara Ameerikaa 16,000 hanga 25,000 yookaan birrii Itoophiyaa miliyoona 3 hanga miliyoona 5tiin bitatanii uffachuu yookaan kaawwachuu akkamitti danda'aniin gaafii namoota hedduudha. Anaafis gaafiidha akka kiyyatti. Mindaa isaanii yoo ta'e akka amma isinitti hime kana naannoo guddate 50,000 yoo xiqqaate immoo 20,000 jedhanii birrii kana ni saame malee eessaa fidee bitatee jechuudha. እኔ የምለው ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳ ሮሌክስ ሰዓት ታጠለቀ ብላችሁ እንቧ ከረዩ የምትሉት ምናችሁ ነው የሚያማችሁ? እና እንደናንተ ቆሸ ቆምቦሬ መልበስ ነበረበት እንዴ? ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳ ማለት እኮ ከ70 ሚሊዮን በላይ ህዝቦችን ነው የሚያስተዳድረው። እኛ ደግሞ ለእንቁ ልጃችን እንኳንስ ሮሌክስ ከዓለም አንደኛ የሆነውን ሰዓት እናለብሰዋለን። ሰዓት ብቻ አይደለም ቢቻል እንደው በቀኝ እጁ ሁላ እንገዛለታለን። እና እንደናንተ ሸራና በፕላስቲክ የተሰራ ሰዓት እንድለብስ ጠብቃችሁ ነው እንዴ? waaqayyoon naaceen irraa fudhatu poolitikoodhaa kenne jechuun shi galateeffadheesin beeku. Poolitikoodhaaf kennaa isaati baay'eetti abdatasi baay'eetti amanas. Ishiitu haadha isaaniiti baay'ee ani hojjedhee jechuun ijoollee nan dahe malee guddisne otoo ishiin jiraachuu baatteen jedha. Waaqayyo keessa nama beekamitti otoo ishiin jiraachuu baattee bahee hin gallu ture. Waan an hojjedhus natti fakkaatu. Baay'ee ishii jaalata baay'ee ishiitti viidiyoo akka malee miira nama to'atu zabana kana keessa idaan haadhaa fi abbaan akkanaan jiran mee walumaan haadha geeffannu. Addunyaa irratti barbaadinaa jedhi ibaadaa rabbina irratti jedhi ibaadaa rabbina irratti abaaroo jechaadha wanta kan ta'u wanta kan ta'uti ibaadaa irratti dagati la ibaadaa kanatti jira yaadina والله انا قاعد ما سنتين اقول ما متك واللي قال لا من انا وما مسينا يجيبوا قدوم تابالك سلفكر ملا مفاتن هونالك يلا خير محبة تنسى والله زبنا كان كيستي سلا هذا في أبانا كاتي كبين يركتي hiriyaa teetii olitti ilma gandaa baloo hawahii qabaa jedhanii olitti akka ati jiraattu barbaadan irra hedduun faamilii karoommoo haadhaa fi abbaan tokko yeroo hunda wahuma rabbii tana siif himan ibaadaa rabbii amaanaa siin jedhan an akka mataa kiyyaatti irra hedduu abbaan kiyya yeroon dubbisu ibaadaa rabbii sitti amaanaa naan jedha guyyirraan guyyatti hoggaan dubbisu. يا رب نلافس الرهدون كينيا كنمتي ماتين اتدامتي عبادة ربي اسنت ستي أمانة جتة هرو هدون كينيا كوبان كمنو إرام فني ميديا خنا قبتي يرو تينيا قصاص غوني أسقوبا شبسو قفا الدنيا قفا حركة كمني جل أوريو قفا تاتي ويماتي في Asumaanuu obboleessi kiyya kanaani amaanaa ummaan dantee imimmaan buuftee si dhaammatte kana rabbiin sirratti haa tiisu itti jabaadhu. Addunyaa namni jiru numa harkataa hadaraa ibaadaa rabbiiti jettee ummaan ta'u. Zabana booda kana maatiin akkamitti maa waanuun erginii maa akkanan taane akkamii bifti isaa akkamii maal jedhanii waa hedduun isaa yaachisa. Irra hedduu maatii karoommoo ibaadaa rabbii tana dhiirootti jiramoo jedhanii yaada. أيوة خد سيبر بدا
akkuma jechuudha akka geemiin eegale irraa qabee bishaan jala si dhaabadheen osoo garanaa hin jedhin deemteetumaan akka geemii eegale irraa mukatti kalee saasan gubbatti rarraatee reeffi kan achi gubbatti rarra'ee ani hoolaa haadha faateeti jette qixaatii tokkoffa qixaatii lammataati. Namichi qixaatii sadaffaadha. Caammaa fiddee bishaan itti nattee keessaa dudda marraa 50 caammaa keessaa bishaan. Qixaatii arfaffaadha. Hafuura takka osoo hin fudhatin akka hafuurri si buutti marraa 40 kun shaappii dhoofta. Hafuura fudhannaa irra deebita. Sin beeku nan beektu. Amda. Family. Hundi keessan tokkummaa fooloo naa godhaa. Fanta taate wallahi eeggate gubattee tolti baay'ee kookuma taraan keessa gaataani. Habibi barbaree odoo an argu baxabbattee osoo an argu baxabbattee itti nattee kaatee. Mootummaan Itoophiyaa Saawud Arabiyaarraa biyya nu galchuufi Roozii nuti liqiidhaan dhufne Roozii nuti akkas taanee dhufne Roozii wanni kun dhugaadha moo sobaa warri jettanii namoonni baay'een keessan na gaafataa jirtu hunda keessan gadi taa'eeti namni tokko yeroo 20 kooppilingi godha kun dirqama keessanii jechuudha ijoolleen keenya burjaajaa jiru waan ta'eef dhugaa jirtu fi riyaalitii jirtu sanitti himaan jammar waan kana eessaa fuutanii yaasuftu kan namichi dubbataa jiru kan biraa koomantiin isin barreessitan kan biraa yoo afaanicha dhaga'uu dandeenye astoroggomaati seeraan maal jedhaa maaltu deemaa jireedha hubadhaa keessattuu warri fooloorsiidha jettanii ijoollee burjaajessaa jirtan piliis osoo dhaabbatanii natti tola afaarratti warri fooloo barbaacha osoo beektanii warra jala dhiyaatanii kooppilingi sheer gootan isinan taazzabe yoo nama taate dhugumatti nama taate sammukpaatti yeroo 20 kooppilingi godhe viidiyoo kana waa'ee lammiilee Itoophiyaa irratti mootummaan Itoophiyaatii fi yookaan wichi guddaa ministeeriin Saawudii TV Itoophiyaan waliin mari'ataniiru eeyyeen waliin mari'atanii diskas godhaniiru. Sunirroo maalirratti diskas godhan? Maalirratti mari'atan? Faarratti wanti muummichi ministeeraa keenyaa kaasa. Keessatti godhan Finfinneetti biyya keenyatti jechuudha. Keessaa muummichi ministeeraa keenyaa Dr. Abiy wanti isaan kaasan lammiilee keenya Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessatti argaman isaan fokus godhanii kaasan miidhaa irra ga'aa jiru. Irraa kaasanii irratti mari'atan maalirratti mari'atan tokkoffaa waa'ee damuuzaa irratti lammaffaa maalirratti mari'atan waa'ee mirga lammiilee irratti kana boodallee sirriitti irratti hojjetamuu fi wanta kanarratti mootummaan Itoophiyaa xiyyeeffannoo guddaa godheera walumaa galatti gaafan sanitti waa'ee galaammoo galaa wanti jedhamu osuma jedhameefuu warreen bahararraan dhufan warreen iggawaxxii ta'anii dalagan galanii akka isaan seera guuttatanii yoo deebi'anii dalaguu barbaadanillee akka dalaganiif mootummaan kan jedhu. Mana xalabaa teessi ati seera qabeessaan dhuftee yoo mirgi kee sarbame mirga kee irratti kabachiisuu irratti hojjeta malee waan mana madaamii keessaa fuudhee viillaas ijaareera moo kaampii wayiitti sin naqamoo by the way nuti qimamoonni ofii keenyaa qofa gabii osoo hin taane biyya keenyaafillee gabii galchina as dhufnee dalaguu keenyaan qofa kana hubadhaa faayidaa mootummaatillee sigalee nuufillee faayidaa dhufneef jijjiiruudhaaf waan nu mijate mootummaadhaafillee faayidaa guddaadha jechaadha wanti isin beekuu qabdan ati isheen madaamii qimamiin isheen mana madaamii jirtu tasgabbaa'ii taragagga'ii wanti si tuqu hin jiru wanti biyyatti si gashu tokkollee hin jiru maal jedhaa tekstii wayii argee roozii koo ansalbadheera eeggan dhufe waggaa 6 birrii namaallee ofirraan kaffallee akkamitti mootummaan galchaa no habibti ati seera qabeessaan dhufte seeraan dalagaa jirta wanti biyyatti si gashu tokkollee hin jiru sigalee ammas immoo irra deebiidhaan wanta isinitti himu waa'ee rakkina zeegaa isaarra ga'aa jirurraa walumaa galatti akka inni sagalee ta'een isinitti hima tokko inni lammaffaan waa'ee ajjechaan obboloota keenya mana hidhaa irratti geggeeffamaa jiru kanallee kaasee mootummaan sagalee ta'ee jira miilee lakkataniif marii irratti godhanii jiranii kana kaasanii jiranii jechaadha walumaa galatti inshallah gara fuulduraatti rakkinni lammiilee keenya irra ga'aa jiru kun guutummaa guutuutti akka
dhaabbatu ishjarris akka dawlaa biraa dawlaan keenya Itoophiyaa kabajamee baay'ee sagalee keenya sunu dhaga'ame sagaleen nuti viidiyoo nuti waraabnu qalbii isinitti hin fakkaatin Naalifi yeroo kana social media qabattee jennan waan guddaatti hojjechuu dandeessa. Social media kun immoo kan qimamootaati. Ofii jettan guddisaa. Copy-link yeroo 20 godhaa. Mallattoo ida'uutti bu'aa mana kana follow godhaa. Copy-link repost godhaa. Yeroo tokko repostiin ta'eef gara fuulduraatti abdii nutti toree jira. Inshallah wanti dubbatame kun immoo akka hojiirra oolee lammiileen keenya akka lammiilee kamiinii akka mirga jaraa kabachiisanii dirqama jaraa ba'atanii jiraatan yookaan dalagatan abdii guddaa kan nuti qabaannu malee wanti galtanuuf hin jiru nu keessattuu gamamochi mana madaami jirtan wanta akkanaa hin jiru warreen zimmetanii girristan tasgabbaash yoo afanicha hin beekne oo amaariffaa hin beekne namaaf maariffatti beekutti geessaati dhageessisa turgumiisaa beeka googliinis jira waa baay'eedhaan hiikasaa beekuu dandeessu kanaaf kun beekumsa dhabuudha jedhee tayyaada akka kiyyaatti maaliif namni beekumsa qabu kun waan namni jedhe yookaan immoo waan gadhiifame. Egaa viidiyoon har'aasiniif qabadee dhufe kana fakkaata. Itti bohaartanitti bashannantanitti jedheen abdii qaba. Amma viidiyoo kabiraatti walitti deemuutti bakka jirtanitti nagaa naa taasisaniin jedha.